الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة قاف آيات كدنرة. قال الله عز وجل: والنخل باسقات لها طلع نضيد. Achiin dura waan jee: ونزلنا buufne من السماء waaqarraa ماء مباركا bishaan barakaa godhamaa ta'e، فأنبتنا biqilchine به isaan جنات ashaakiltiiwwanii fi وحب الحصيد firii haamamaa tahillee je. وحب الحصيد firii haamamaa ta'illee jechu. حب الزرع، حب الزرع midhaan facaasa، الذي يحصد isa haamamuu jenne achi dhaabanne. والنخل akkasumallee muka timiraallee baafne bishaan roobaa ka barakaasaniin. والنخل muka timiraallee باسقات dhedheertuu tan taate. باسقات jechuun طوالا dhedheertuu tan taate. لها، لها isiidhaaf kan tahe، لها ka isiidhaaf tahe، طلع، طلع fireen yookaa firiin نضيد wal kokkoraa ta'e. Gosi ilaaltan, maasha Allah, fireen timiraa kun gurdhuun isaa kun akkana gadi bu'ee wal kokkore akkatti bareedu argitanii. سبحان الخالق. والنخل muka timiraallee baafne jechuun rooba saniin. باسقات dhedheertuu tan taate. لها طلع نضيد، لها isiif ka jiru yookaan لها haala isiif taheen، طلع fireen نضيد wal kokkoraa ta'e. ثمر fireen متراكب wal kokkoraa ta'e, tuuchayaa ta'e. بعضه gariin isaa فوق بعض garii gubbatti ka wal kokkoree wal gubbatti tuuchaye ka akkasiiti. رزقا للعباد wanni waan kana hundaa gooneef رزقا hiri'eef jecha، للعباد gabroowwaniif, akka gabroowwan tiyya ittiin jiraattu fi soorattee nyaattee ittiin jiraattu fi jechuu. رزقا hiri'eef jecha، للعباد gabroowwaniif. وأحيينا به akkasumallee وأحيينا jiraachifni ammas bishaan saniin, bishaan rooba saniin jechuu. وأحيينا jiraachifne به isaan بلدة ميتا dachii duutu. بلدة jechuun biyya، ميتا duutuu taate, يعني ta adoolessi bonni isii ajjeese ta akkasiisani rooban jiraachifnee jechuu. وأحيينا jiraachifne به isaan rooba samaa irraa buufne saniin بلدة biyya yookaan jechuun dachii ميتا duutuu taate, tan adoolessi bonni isii ajjeese, owwaarri waan biraa duutee margan qabduu waan biraa fakkaatu san akkasitti isaan jiraachifne. كذلك akkuma san الخروج bahiinsi illee akkuma rooba saniin dachii jiraachifnee, roobi itti roobee, rooba saniin marga adda addaa biqilchine. Nuhyi lmawtaa jechuu, du'aallee ni jiraachifnaa jechu, eeganni du'e. Nuhyi, ni jiraachifna, almawtaa, du'aa. Fayakhrujuuna, duuba dhumoon sun ni bahanii, ahyaa'an, haala jiroo ta'aniinii jechu. Nama dhumellee, dhumoo mawtaa, warroota dhumatanillee akkasumatti kaasuu dandeenya. Fakkeenya kanumarraa fudhaa jechuu. Kadhaalika, akkuma san, alkhuruuju, bahiinsi. Akkuma sanii namoota dhumanillee jiraachifnee guyyaa qiyaamaa qabrii keessaa kaafnaa jechuu. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود. كذبت، kijibsiifte، قبلهم، isaanin duratti، warra Qureeshii, warra Makkaatiin duratti. كذبت، kijibsiifte، قبلهم، isaaniin duratti، isaa warra Makkaa kanaan duratti jechu. قوم نوح، tuutti Nuuxilleen. Eenyuun kijibsiifti warri Nuuxi? Warri Makkaa kuni sallallahu alayhi wasallam, ergamaa kabajamoo Nabi Muhammadiin kijibsiisarre. Ummati Nuuxi hoo Nuuxima kijibsiisarre. Akkana كذبت، kijibsiifte، قبلهم، isaaniin duratti, warra Makkaatiin duratti، قوم نوح، tuutti Nuuxi. Haa, نوحا jechuu dubbiin bakka san jiru. نوحا، Nuuxin kijibsiisan. وأصحاب الرس، akkasumallee، وأصحاب، waaheloonni، الرس، eelalleen. وأصحاب، abbootin، الرس، eelaalleen. Eela qaban, bakka bishaan itti kuufamu irraa dhugan, gandi hundi irraa dhuganii, akkasumallee horii isaanii obaafatanii, wanni naannoo san jira, gandi hundi, ooyiruun hundi irraa fayyadamtu. Eela akkasii qabanii jaa warri sun. Kanaafuu isaan illeeni nabiyyii kijibsiisanii jechu. وأصحاب الرس، وأصحاب، أبوت، الرس، eelaalleen. Akkana كذبت، kijibsiifte، قبلهم، isaaniin duratti، قوم نوح، tuuti Nuux. نوحا، Nuuxin kijibsiifte. وأصحاب الرس، abbootin eelaalleen. وأصحاب البئر، abbootin eelaalleen jechuu. Eela jechuun beeytanii, bakka bishaan itti kuusanii yookaan bishaan jalaa maddu ka achirraa dhuganii jechuu. أصحاب الرس kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanumatti dimshaashan warra أصحاب الرس jeetumaan dhiise malee warra akkanaa jee hin himne. Maal jennaan, waa'ee nabiyyoota Rabbii wayita dubbate: منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصصهم عليك. Ambiyoota garii kan nuti si odeessine jira, garii ammoo kan nuti sitti hin odeessine jira jee nabi isaatiini. Akkasii warra rassiitii jee. Olumaan immoo rassiin kuni warri gariini gara biyya Yaman, biyya Adan jedha, gariin gara jihaa Najraan faa hima, kun biyya Saudii keessa hima, gara jihaa kun Qasiim, Waadii Dawaasir, jihaa san hima. Warri gariin biyya Turkiyaa, Anxaakiyaa, biyya jedhamtu Anxaakiyaa Turkiyaa keessa san hima. Warri gariin Azrabiijaan, isiin sun amma biyyuma biyya naannoo Armiiniyaa fi Ruusiyaa fi Joorjiyaa fi naannoo Iiraan kana jirtu wayiiti. Naannoo san jirti amma Azrabiijaan, dawlaa beekamtu, biyya fi dandeettu beekamtuudha. Warri gariin achi jedha. Kanaafuu jechi ulamaa waan gara garaa irraa jedhan. Rabbiin ammoo wa ashaabu rassi jeetumaan dhiise. Warri gariini baqaayaa min qawmi Thamuud, haftee tuuta Thamuudiyya, haftee tuuta Thamuud, warra Thamuudirraa hafte jaraa jea warri gariin. Wanni isaan warri garii waan jiru, wanni isaan ashaabu rassi je'amaniif, warra eelaa wanni isaan je'aniifi isaantu eela qotee, boolla qotaniiti nabiyyi achitti owwaalanii, bara hedduu achitti hidhanii, kanaafuu warra eelaa je'amanii illee je'anii. Allahu a'lam. Tamiifu Rabbii wa ashaabu rassi ima jedhin. Wa ashaabu rassi, abbootiin eelatii fi ashaabu rassii fi wa Thamuudu, Thamuud illeenii jechuu. Thamuudi eenyuun kijibsiifte? Saalih kijibsiiftee jechuu. Wa Thamuudu, akkasumallee Thamuudilleen kijibsiifte. Eenyuun kijibsiifte? Nabi Saalihiin kijibsiifte. Wa Caadun, Caadilleen kijibsiifte. Eenyuun? Huudan, Huudiin kijibsiifte. Wa Fircaunu, Fircaunalleen kijibsiise. Eenyu kijibsiisan? Fircaunaf warri Fircauna Nabi Muusaa kijibsiisan. Wa ikhwaanu Luux, ummati Luuxiitilleen, obboleeyyan Luuxilleen. Luux nabiyyiidhaan beeytanii. Wa ikhwaanu Luuxin, obboleeyyan Luuxilleen. Wanti Rabbiin obboleeyyan jee isaan yaamefi isaa innummaan jara keessa jiraachuu san laale, yookaa ammoo obboleeyyan Luuxi jechuun suni soddaawwan isaatii je'an, soddaawwan isaatii je'an. Maraafuu wa ikhwaanu Luux, obboleeyyan Luuxilleen, akkana jechuun ummati Luuxillee Luuxin kijibsiiftee jechu. Wa ashaabul eykati, wa ashaabul eykati, warroonni daggalaalleen, warroonni daggala, warri baddaa yoo feeti, warri hurrumaa jedhi, warri hurruma yoo feeti, warri bosonaa jedhi, bosona, hurruma, daggala, baddaa, danni afaanuma kenna. Hundi isaaniitu isaantu bakkee akkasii qubataa jiran, bakkee mukkeen gurguddoon jiru. وأصحاب الأيكة، warri daggalaa yookaa warri bosonaalleen, أصحاب الشجر، abbootii mukaa, الكثيف hedduudha, الملتف mammaramaa ka ta'e, بعضه gariin isaa, على بعض garirratti. Isaani قوم شعيب، warra Shucaybiiti. Akka Oromoodhaa wannaa keessa qubatu, daggala yookaan ammoo baddaa keessa. Waan ajaa'ibaati. وأصحاب الأيكة، akkasumallee abbootiin danniilleen, وقوم تبع، ummanni Tubbacilleenii jechuu. Maqaan isaa Tubbaci, ummanni isaalleen isa kijibsiiftee jechuu. كل hundummaanuu, كذب kijibsiise, الرسل ergamtoota, فحق dirqama ta'e, وعيد beeylamni kiyya sun dirqama ta'e jechuu. Ee, beeylamni dheekkama kiyyaa sun dirqama ta'e, وجب dirqama tahee jira, نزول العذاب adabbiin bu'uun, على الجميع hunda isaanii irratti. Akkuma isin beeytan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Nuuhillee hin balleesse, warra Samuudillee, warra Fir'aawnallee, hunduma isaanii ummata kanneen Rabbiin kenna addunyaarrattuu isaan balleessee jechuu. Kanaaf فحق وعيد dirqama ta'e baay'inni kiyyaa jee Rabbiin. Kaan isaan beeylame yoo isin nabiyyootatti hin amanin. Isin balleessaa kan jeen sunii jechu. Kadhabat kijibsiifte qablahum isaaniin duratti, warra Makkaatiin duratti, qawmu Nuuhin tootti Nuuhi Nuuhin kijibsiifte, wa ashaabu rassi abbootin eelaalleen nabiyyii isaanii kijibsiifte, wa Thamuudu ummanni Thamuudilleen nabi Saalihiin kijibsiifte, wa Caadun ummanni Caadilleen nabi Huudin kijibsiifte, wa Fircawnu ummanni Fircawnalleen nabi Muusaa kijibsiifte, wa ikhwaanu Luuxin obboleeyyan Luuxilleen yookaan ummati Luuxi Luuxin kijibsiifte, wa ashaabul aykati abbootin danni'iilleen abbootin bosonaalleen nabi Shucaybin kijibsiifte, wa qawmu Tubbacin tuuti Tubbacilleen Tubbaciin kijibsiifte. Kullun hundi isaanitu kadhaba kijibsiise arrusula ergamtoota, fahaqqa mirkanaahe dirqama ta'e waciid beeylamni kiyya sunii. Akkasuma warroonni kun martuu hundi isaanitu akka nabiyyootii kijibsiisanitti ilaalaman, nabiyyootii hunda kijibsiisanii je'amanii ilaalamanii jechu. أفعينا بالخلق الأول أفعينا si nuti hin dadhabne بالخلق الأول uumaa duraa dadhabne. Eeka isaan amma namni eega du'e akkamitti Rabbiin nama kaasaa je'anii bar. Wanni isaan je'an أإذا متنا وكنا ترابا si amban eega dhumnee biyyee taanee Rabbiin nu kaasa kaafamna. ذلك رجع بعيد kun deebii fagooti ka sammuun fudhannee waan sammuurraa fagaate jedhanii miire. Rabbiin akkana jeen: أفعينا sii nuti hin dadhabne, أفعجزنا sii nu hin dadhabne, وضعفت hin laaffatte قدرتنا dandeettin teenna haa بالخلق الأول uumaa duraatirra lafaa kaafnee waa uumuu dadhabne moo maal? Ee nu'uun uumaa gaaf duraatuun dadhabini akkamitti deebifnee kaasuu akkamitti dadhabna jechuufi bara. Ee أفعينا sii nuti ni dadhabne بالخلق الأول uumaa dura. بل lakkii هم isaan في لبس shakkii keessatti tahanii, في لبس wal fakkeenya keessatti tayan, itti wal fakkaatuu keessatti, من خلق جديد uumaa haarayarra ra'an deebi'ee bifa haarawaan nama deebisuurra shakkii keessatti tayanii jechu. بل inumaahu هم isaan في لبس في حيرة dhamaasuu keessatti tayan, من خلق uumaa جديد haarawarraa dhamaasuu keessatti tahanii itti wal fakkaatuu keessatti tayan. Garuu wanni kun sila waan namatti wal hin fakkaanne, Rabbiin lafaa kaasee waan kana hundaa uume deebisuu hin dadhabuu silaa je'an osoo aqliinuu laalanii akka silaa aqlii namaattu waan tokko deebisuurra lafaa kaasanii kalaquu yookaan uumutu silaa irra jabaadha. Akkana. أفعينا sii nuti hin dadhabne بالخلق الأول uumaa duraa hin dadhabne maa maaliif ka itti aanu lafaa kaasuu maaliif dadhabna? Maal ka asiin duraa dadhabne moo? Deebifnee nama kaasuu akkamitti dadhabna jechuu bar. Bal hum lakki isaan fi labsin dhamaasuu keessattaan min khalqin jadiidin uumaa haarayarra bifa haarawaan Rabbiin nama kaasee nama deebisaa jechuurra shakkii keessatti tayanii jechu. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ولقد خلقنا dhugumatti uumne الإنسان nama ونعلم ونحن نعلم haala nuti beeynun maa tuwaswisu ilayhi maa tuwaswisu waan hasaastu bihi isa nafsuhu lubbuun isaa ونحن أقرب ونحن nuti aqrabu irra dhihoodha irra kalu ilayhi gama isaatitti min hablil wariid hidda amaatirra hidda wayiitu lubbuu tana keessa jira hiddi sun hidda amaati jedhama qalbii wali jira jedhan hiddi sun qalbii wali jira akkana hiddi sun cinnaan namni du'ee jechaadha san caalaa itti dhihaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana. Wa'izzatii wa jalaalii jechuu jabeenna kiyyaaf guddinna kiyyaan kakadhe khalaqna al-insaana khalaqnaa uumne al-insaana nama as keessa kaku jiraa jechuu walaqad wallaahi dhugumatti jechuu bar wa'izzatii wa jalaalii jabeenya kiyyaaf guddinna kiyyaan kakadhe khalaqnaa uumne al-insaana nama wanahnu wana'lamu jechuun wanahnu na'lamu haala nuti beeynun maa tuwaswisu waan hasaastu bihi isa san nafsuhu lubbuun isaa wanahnu aqrabu wanahnu nuti aqrabu irra dhiho irra kalu ilayhi gama isaatitti min hablil wariid haa hidda amaatirra habliin silaa haada asitti hidda itti baanaa jechuu. Cirqin fil cunuqi habliin sun lawanni habli jedhaniin beeytu haada hiddi kun haadan fakkaatu ka haadaati bar cirqin haada fil cunuqi morma keessatti ta'e cirqin hidda fil cunuqi lubbuu keessatti morma keessatti muttasilin bilqalbi kan qalbitti hidhamaa ta'e hidda san caalaa itti dhihaannaa je min hablil wariid hidda amaatirra إذ يتلقى المتلقيان واذكر يا محمد لقومك mee dubbadhu yaa Muhammad ummata keetiif إذ يتلقى yeroo يتلقى jechuun fudhatu المتلقيان fudhatoon lamaan. إذ hoggaa يتلقى fudhatu المتلقيان fudhatoon lamaan malaayikaa lamaatu nama eege kun mirga taa'ee kun bitaa taa'ee hojii namaa tana barreessa. Waan namni hojjetu waan namni fudhatu jedhu hunda barreessan. Jarri kun jecha isaa kana fudhatu bar. إذ hoggaa dubbadhu إذ wayta يتلقى. Fudhatu almutalaqqiyaani, fudhatoo lamaan akkana ka hujii isaa fudhatanii jechuu bar, ka hojii isaa fudhatanii barreessanii jechuu. عن اليمين وعن الشمال قعيد، jarri suni qaciidun taa'aa kan tahe, عن اليمين mirgarraan, وعن الشمال akkasumallee bitaarraan. Akkana jechuun jara keessaa tokko kan bitaa taa'u, kun ka mirga taa'uu jechu. Dubbiin keessi akkana. Dubbiin keessi akkami? Qaciidun tattaa'oo kan tayan jarreen lamaan sun, malaayikaan lamaan sun eessa taa'an? عن اليمين mirgarraan, وعن الشمال akkasumallee bitaarraan. Akkana jechuun tokko kan bitaa taa'u, kun ka mirga taa'u. Waan san ummata keetii himii, ka isaan taa'anii hojii isaa san qabatanii fudhatanii galmeessan ummata keetii him. واذكر dubbadhu يا محمد، يا محمد، لقومك، لأمتك ummata keetiif. إذ يتلقى، إذ waytaa، يتلقى fudhatu، المتلقيان fudhatuun lamaan jechu، الملكان malaayikotii lamaan، المترصدان kan hojii isaa san eeggatoo ta'an, eeganii hojiin sun maal akka taate eeganii kan barreessan jechoota, gochoota. عن اليمين mirgarraa fi وعن الشمال bitaa irraan قعيد taa'aa kan ta'e, tokkoon malaayikaa sanii kun mirga, kun bitaa, yookiin ammoo jechi قعيد jedhu tattaa'oo kan tahan jechu. عن اليمين mirgarraan, وعن الشمال bitaarraan قعيد tattaa'oo kan ta'an jarreen lamaan sun, malaayikaan lamaan sun. ما يلفظ، ما يتكلم، duuba inni hin dubbatu namni sun. ما يلفظ hin dubbatu، من قول jecha wahiitirraa، إلا لديه yoo isa biratti ta'e malee، إلا لديه haala isa biratti ta'e malee، رقيب eegaan، رقيب eegan، عتيد achi jiraataa ta'e. Malaayikaan lachinuu akkas, tokko رقيب عتيد eega، عتيد qophaawa. Kuunillee akkasuma رقيب eega، عتيد qophaawaa yookaan achitti argama. Akkana jedhaman, akkanaan beekaman jarrisan. Nami keenya kiyyu raqiibii fi atiidii jedhan. Raqiibii fi addaan jira kan addaan godhaniiti raqiibii fi atiid jedhan. Laa, dubbiin akkasii miti. Malaayikaan lameenuu wanni isaan himamaniin رقيب عتيد، رقيب عتيد jedhaman. Akkana lachinuu akkasii bar. رقيب jechuuni eegaa jechuu, رقيب eegaadha, kan waa eegu jechuu bar. Ka waan inni haasa'u eegee barreessu jechuu. عتيد jechuuni kan bakka san jiru, ka fagoo jiraatee eegasii maal jedhe badaa jee hin odeeffanne bar waytuma san. حاضر jechuun ka achi jiru, معد لذلك kama kanaaf qopheeffame. Malaayikaan sun lachinuu akkasuma jedhaman, رقيب عتيد، رقيب عتيد. ما يلفظ hin dubbatu، من قول jecharra jecha hin dubbatu، إلا لديه yoo isa biratti tahe malee hin taane dubbatee hoo، إلا لديه haala isa biratti tahe malee، رقيب عتيد eegan qophaayaa ta'e. Raqiibun eegan atiidun achi jiraa tahe jechuu, ka achi jiru, kan fagoo hin jirre. Akkana. Wajaa'at dhufte sakratul mawti machiin yookaa rakkoon almawti du'aa bilhaqqi dhugaadhaan. Akkana. Wajaa'at dhufte sakratul mawti rakkoon yookaa cinqiin almawti du'a bilhaqqi dhugaadhaan. Dhaalika maa kunta minhu tahiid. Duuba yeroo san waan je'aniin, yeroo duuti itti dhuftu san waan isaan jedhamu, dhaalika sun maa kunta waan taate yaa namana minhu isarraa tahiidu takammayxu tahiidu tahiidu tahrubu kan dheeysituu jecha, tahrubu kan dheeysitu, kan isarraa mayxuu jechaadha. Baqattee garuu hin baature. Akkana isaan je'ama. Wajaa'at dhufte sakratul mawti machiin du'aa, rakkoon du'aa bilhaqqi dhugumatti dhufte, haala dhugaa waliin jirtuun dhugaa taatee dhufte. Dhaalika duuba isaan je'ama, yuqaalu lahu isaan je'ama yeroo san, dhaalika sun maa kunta waan atiin taate minhu isarraa tahiidu kan dheessituu jecha, tahrubu kan dheessituu jecha. Akkana. Wanufiqa fi suuri wanufiqa afuufin godhame fi suuri firimbaa keessatti. Dhaalika yawmul waciid dhaalika sun yawmu guyyaa alwaciidi beeylamaati. Kun amma guyyaa yeroo afuuffii lammaffaatii jedhan. Warri gariin afuuffiin sadihii jedhe, warri gariin afuuffiin lamaa jedhe. Afuuffiin takka afuufetii wanni jiraa hunduu dhumatti, wanni takka naftu hundumatti daaraa taate. Eegasii haga taa'an taa'anii Rabbiin keenna malaayikaa san kaasee ammallee afuufii je'an. Akkasitti afuufa, wanni takka hin haftuu, namu bakkuma jiruun qabrii keessaa ka'aa jechuu yeroo afuuffii lammaffa'aa san. Amma kanaafuu tuni ta afuuffii lammaffa'aati, yeroo lammaffaati fi firimbaan afuuffamuu jecha. Akkana. Wanufiqa afuuffin godhame fi suuri garrii keessatti yookaa xurumbaa keessatti. Kana jechuun afuuffin ni godhamaa jechuu fuulduraaf. Duuba dhaalika sun yeroon afuuffin godhamu suni yawmul waciidi guyyaa baay'ilamaati. Yawmul waciidi guyyaa baay'ilamaati jechuu. Akkana. Duuba afuuffin tuni afuuffii nafkhatul ba'thi afuuffii kaafamaatii jedhaniin tun tan lammaffaa san siisan. Dhaalika yeroon kun duuba yawmul waciidi guyyaa alwaciidi beeylamaatii jechu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa akkanaatu dhufaa, guyyaa qiyaamaatiin dhufaa, itti amanaa jedhee nutti hime. Ergamtoota illee nutti ergee waa hundaa nutti hime. Duuba guyyaan kun, guyyaan sun, dhaalika sun duuba yawmul waciidi guyyaa baay'ilamaa sanii jechu. Ay waqtu dhaalika nafkhi, yeroon afuuffii sanii yawmul waciid, guyyaa baay'ilamaati, kan beeylamni bakka gahuu jechaadha, galma gahu. Yawma injaazil waciidi, beekamaa fi beeylama san guyyaa sun galmaan gayamuu jecha. Alwaaqici fi dunyaa, beeylamni sun ka addunyaa keessatti argame, beeylama addunyaa keessa godhame sanii ardha kunoo bakkaan gahuudhaafi jechuu akkana. Wajaa'at, dhufte, kullu nafsin, cufti lubbuudha, ma'ahaa, haala isii wajjiin ta'een, saa'iqun, oofa'aa fi washahiidun, ragaa bahaalle. Maal hin garree isin kun addunyaa gubbatti ba nama hedduu ta'anii yoo nama qaban bitaa mirga deemanii kun tumaa hin oofu, akkasii bar tumaa, kun isa qorataa, kun maalii je'a addunyaa gubbattu jecha. Wanni fakkeenyaaf akkana guyyaan sun duuba waan akkasiitu jira. Wajaa'at, dhufte, ni dhuftii jechuu dubbiin keessi. Wajaa'at, dhufte, kullu nafsin, cufti lubbu'uutu, ma'ahaa, haala isii wajjiin ta'een, saa'iqun, oofa'aa fi washahiidun, ragaa bayaalleen. Malaayikaa lamaatu jira, kun duuba bahee oofaa, kun ammoo ragaatti baya wanni isaan addunyaa gubbatti hojjetan. Yasuuquhaa, kan isii san oofu, kan lubbuu san oofu, ilaa mawqifi alqiyaama, gara bakka dhaabbannaa yookaan bakkee qiyaamaa. Falaa yumkinuhaa, isiidhaaf aanjahu hin ta'u, an tata'akhkhara anhu, isarraa booda aanuun xiqqollee hin ta'u. Dafee akka inni booda hin aannuuf malaayikaan achi oofa, kun ammoo ragaa itti baha. Yashhadu alayhaa bi'acmaalihaa, hujii isii ragaa irratti baya, khayrihaa wa sharrihaa, ta gaarillee ta ammoo hamtuullee hundayyuu ragaa irratti bayaa jechuudha. Wajaa'at, dhufte, kullu nafsin, dhufti lubbuutu, ma'ahaa, haala isii wajjiin taheen, saa'iqun, oofa'aa fi washahiidun, ragaa bahaalleen. Duuba isaan je'ama: laqad kunta, yaa namana, ayyuhal insaan, yaa nama, laqad kunta, dhugumaan taatee jirta, fi ghaflatin, daguu keessatti, min haadhaa, kanarra, guyyaa akka kanaatirraa daguu keessa turtee je'aniin addunyaa keessatti. Laqad kunta, yuqaalu lahu, isaan je'ama, laqad, dhugumatti, kunta, taate, fi ghaflatin, daguu keessatti, fi ghaflatin, daguu keessatti, min haadhaa, kanarraa, guyyaa kanarraa. Maarree, fakashafnaa, saaqne, canka, sirraa, ghixaa'aka, hagooggii tante, gaflaa waan duraan si hagooge sirraa kaafne, ka duraan haqa arguu dadhabde. Fabasaruka, argaan tee, ijjite, alyawma, ardha, hadiidun, qara. Ilaa hadiidun jechuun sibiila biin keessi qara jechuu. Har'a ijji tantee qara, waa hunda argitii jechuu. Akkana isaan je'ama: laqad kunta, laqad, dhugumatti, kunta, taatee jirta, fi ghaflatin, daguu keessatti taate, fi ghaflatin, daguu keessatti, min haadhaa, kanarra. أي يقال للمعرض المكذب يوم القيامة، nama haqarraa gara galee dhugaa kijibsiisu ni je'ama guyyaa qiyaamaa isa xixuudhaaf jedhaniin. Laqad kunta dhugumaan taate fi ghaflatin daguu keessatti min haadhaa kanarraa kunoo ee waan amma ta'e kanarraa jedhaniin. Fakashafnaa saaqne canka sirraa ghixaa'aka hagooggii tante sirraa saaqne. Fabasaruka alyawma fabasaruka ijji tante alyawma ardha hadiid hadiidun qaraa jedhaniin kun waan ijji tante qara waa hundaayyuu ni argitaa jedhaniin. Atammoo guyyaa akkanaatirraa hoo dagamaa turtee jirta. Bisababi ightiraarika bishahawaatika waladhaatik fakashafnaa canka ghaflatak akkana amma ghaflaa kee sirraa fuunee jedhaniin. Ijji tee hadiidun jechuun amma asitti haaddun jechuu dubbiin keessa haaddun qara. Qara waa hunda argiti jechuu amma haaddun jechuu hadiidun jechuun akkana. Yaa Rabbi rahmatan waliin dhaqqabi ya Allah subhaanallah. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. Malaayikaan duraa waan inni hojjete barreessaa ture galmee san fidee waan jedhu waqaala jedhe ni jedhaa jechuun qariinuhu waahilli isaa malaayikichi waahila isaa kan waan inni hojjetu barreessaa ture suni akkana jedha. Waqaala je'e qariinuhu waahilli isaa haadhaa kuni maa ladayya waan na biratti catiidun qophaayaa tahee jedha. Waqaala ni jedha qariinuhu waahilli isaa haadhaa kuni maa ladayya waan na biratti catiidun qophaayaa ta'ee jedha. Akkana. Ay qariinu haadha almukadhibi almucridi من الملائكة الذين وكلهم الله على حفظه وحفظ أعماله. أكنا سنتو كان جابر كربي نسلي غاتي وجي سلي غاتي ساجينتو قلمي سنكنا جي أسديس. وقال جي قرينه وإن لساك ملائكة هذا ما لدي عتيد هذا كم ما لدي وأن براتي عتيد كان قبايا تيسان ما عندي وأن براتي من ديوان عمله جاء قلمي هجي ساتر معد قرفيفما محفوظ تكفما حاضر كنو كان أسجراتا جي haala kanaan qopheessa. Rabbiin nama akkana jedha. Alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin caniid. Yaa malaayikaa tiyya lamaan saa'iqun wa shahiid ka jenneen san saa'iquniin maali? Oofaadha kan duuba goree gara bakka walgahii oofu san. Shahiiduniin ka ragaatti ba'u. Malaayikaa lamaan saniin akkana jedhama. Rabbiin akkana jedha. Alqiyaa darbaa fi jahannama jahannamiin keessatti alqiyaa isin lamaan darbaa fi jahannama jahannamiin keessatti kulla kaffaarin caniid kulla cufa kaffaarin isa kafaraa ta'ee caniidin haqa moromaa ta'ee darbaa jedhaan Rabbiin. يا رب نباس يا رب العالمين يا رب نباس ربين جبدو بر. القيا اسلمان دربا في جهنم جهنم كيستي كل كفار شوفا كفرا عنيد مرما كآيات ربي تكفري. Ayaata Rabbii illee morome, isa san darbaa je'an. Kaffaarin jechuun ka akkaan kafaraa ta'e san, kathiiril kufrii, ka akkaan kufriin isaa heddummaattuu taate, akkaan kafaraa. Walcinaadi liaayaatillaahi, ka sirritti mallattoo Rabbii moromaa ta'e san darbaa je'an. Mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Mannaacin, dhooggataa kan ta'e, lilkhayri, tola toltu kan sadaqanni kawaa namaan goone, muctadin, daangaa dabra, muriibin, shakka, isa san darbaa je'an. Ka hedduu kafra'aa, hedduu moromaa suni, mannaacin, dhooggataa kan tahe, mannaacin, dhooggataa kan ta'e, kan dhoowwatu jecha, lilkhayri, toltu, muctadin, daangaa dabraa kan ta'e, muriibin, waan dhugaa aayaatu Rabbii shakkaa kan ta'e jechu. Mannaacin lilkhayri ay yamnacu alkhayra alladhii qibalahu, khayrii gama isaa kan dhoowwatu, sadaqaa haa ta'u, waan gaarii haa ta'u, waan silaa khayrii ka isarraa barbaachise kan dide jechuu bar, kan dide jechuu. Mannaacin lilkhayri, khayrirraa dhooggataa kan ta'e jechuu, yookaan mannaacin, akkaan dhoowwataa kan ta'e, lilkhayri, waan khayrii, iimaanallee dide, ka silaa malaayikatti amanan, ka Rabbitti amanan, ka malaayikatti amanan, kan kitaabotii Rabbiitii fi ergamtootatti amanan, kana hundaa in dide akkana. Akkasumallee akka addunyaa isaatiin, qaama isaatiin waan khayrii hin goone of dhoowwe jechuu. Muctadin jechuun daangaa dabraa kan ta'e, calaa cibaadillaahi, gabroowwan Rabbiitirratti, wa calaa xuduudihi, daangaa Rabbiitirratti illee wasanaa bayaa kan ta'e, asiimin, dilaawaa kan ta'e jechu. Asiimin jechuun kathiiril ismi, heddummaataa cubbuu kan ta'e. Muriibin jechuun shaakkin, haa, shaakkin jechuun shaakkin, shakkaa kan ta'e, fi wacdillaahi, baay'ilama Rabbii keessatti, wa waciidihi, baay'ilama Rabbii, dheekkama Rabbii ka Rabbiin naman akka fare akkana godhaa jeesan san shakkaa kan tahe sanii jechuu. Mannaacin, dhoowwataa kan ta'e, lilkhayri, waan gaarii, tola, muctadin, daangaa dabraa kan ta'e, muriibin, shakkaa kan ta'e, beeylami Rabbii, wacduhu, baay'ilami Rabbii ka inni warra itti amane abdachiise, akkasumallee waciidahu, baay'ilama isaa ka inni nama waa balleessee kafaree ibiddaan gubaa jeesanii shakkaa kan ta'e. الذي جعل مع الله إلها آخر، sun duuba isa, الذي, isa, جعل, godhe, مع الله, Rabbii wajji, إلها آخر, gabbaramaa biroo. Kanaafuu فألقياه, isin lamaan isa darba, في العذاب الشديد, عذاب jabaa ta'e keessatti. فألقياه, yaa malaayikaatiyya lamaan, فألقيا, darba, ه, isa, في العذاب الشديد, عذاب adabbii jabaa ta'e keessatti jechu. Namni sun duuba kafraan ka akkaan moromaa sun, الذي جعل, الذي, isa, جعل, godhe, مع الله, Allaha wajji, إلها آخر, ilaahii biroo, gabbaramaa biraa kan godhe. Ka Rabbitti waa sharrakee jechuu bar, Rabbitti waa qindeesse. Fa'alqiyaahu, isa darbaa isin lamaan, fil cadaabi shadiidi, fil cadaabi, adabbii ashadiidi, jabaa ta'e keessatti. Qaala qariinuhu, qaala, ni jee, qariinuhu, waa helli isaa. Kun amma ka sheyxaanaati, ka reefuu ka duraa sun kan malaa'ikaatii bara. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد كجن سن ربنا كسجي. وقال، نجي، قرينه، واهلي إسا، هذا، كن إيك ربي نتوكلي إسركاهي ملائكة سن نجي، هذا، كوني، ما لدي، waan na biraati، عتيد، kurfaayaa kan ta'e hoodhaa galmee isaa tana biraatii ji'a. Sun ka malaayikaati alayhi salaam. Kun ammoo ka shayxaanaati. Qaala, ni jee, qariinuhu, nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah, اللهم إنا نعوذ بك، نعوذ بالله من الشيطان من همزه ونفخه، نعوذ بالله من شركه وشركه. قال، نجي، قرينه، واهلي isaa kan shayxaanaa sun، ربنا، yaa gooftaa keenna، ما أطغيته، lakki waakkadhe، ما أطغيته، an isa hin jallifne، ولكن، haa ta'u malee، كان، isumatu tahe، في ضلال، jallinna، بعيد، haqarraa fagoo ta'e keessatti. Ani dirqamaan fidee hin jallifne, isumatu haqarraa fagaatee na jala ka'e malee an dirqamaan hin jallifne jee waakkataa bara. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala amalli shayxaanaa akkasii nuun jee ayaata baay'ee keessatti hime. Hamtuutti oofeetti eegasii waakkata. قال، نجي، قرينه، واهلي isaa، ربنا، يا ربي keenna، yaa gooftaa keenna، ما أطغيته، isa hin jallifne an، ولكن، haa ta'u malee، كان، tahe, inni sun كان، tahe، في ضلال، jallinna keessatti، بعيد، jallinna fagoo kan haqarraa fagaate keessatti isuma ta'ee ji. Ama shayxaanni akkas yaa bar wayta dhufee rakkoo himatee waan kana hundaa kana godhe shayxaana inni jedhu. قال، amma akkana jaa shayxaanni، قال، jee، قرينه، waa illi isa ka shayxaanaa sun، ربنا، yaa rabbii keenna، ما أطغيته، an isa hin jallifne، ولكن، haa ta'uu malee، كان، isumatu tahe، في ضلال بعيد، jallinna fagoo keessatti, jallinna haqarraa fagaate keessatti. Amma rabbiin kenna waan je'uun: قال لا تختصموا لدي. قال، ni je'a. Jechi قال je'u jedhe jechuudha bar. Dubbiin keessi fuulduraaf ni jedhaa jechuma. Ammoo akkuma waan wanni kun jedhamtee raawwatamtetti قال jee rabbiin. Maal jennaan, akka wanni kun ta'uuf deemtu, akka wanni kun taate, waan qabatamaa isiin taatefi rabbiin kenna akka wanni kun, akka waan wanni kun tahamee dabreetti irraa haasawaa bar. قال، jee rabbiin، لا تختصموا، walin muggutinaa، لدي، na biratti. Isin lamaan, namaaf shayxaan illeen, na biratti waliin falaminaa, homaa isin hin fayyaddu jean. قال، jee rabbiin، لا تختصموا، walin falaminaa، لدي، na biratti. وقد قدمت، dhugumatti an dabarsee jira، إليكم، gama keessanitti، بالوعيد، baay'ilama dheekkama akkanaattu, rakkoo akkanaattu jiraa jee ambiyootii isinitti ergee, nabiyyoonni isinitti himanii, waa hundaanuu gara hundaanuu isin akeekkachiise, bu'aan tokkollee hin jiruu jedham. قال، jee rabbiin، لا تختصموا، walin muggutina, walin falamina، لدي، na biratti. وقد قدمت، dhugumatti an dabarsee jira. Ilaykum gama keessanitti bilwaciidi baay'ilama. Laa faa'idata bu'aan hin taane fi ikhtisaamikum wal falamuu keessan keessatti cindii na biratti. Jaa'atkum rusulii ergamtoonni tiyya isinitti dhuftee bil aayaatil bayyinaati mallattoolee ifa baatuu taateen wal hujajil waadixaati ragaalee muldhattuu taateen isinitti dhufte. Am waan himattan hin qabdan jechuu bar. Maa yubaddalu alqawlu maa yubaddalu hin jijjiiramu alqawlu jechi ladayya na biratti wamaa ana anis hin taane bidhallaamin miidhaa lilcabiidi gabroowwani waan isaan hojjetan malee waan biraa miidhaarran kaayu. Wanni ammoo an murteesse hin jijjiiramtuu jedha. Akkana. Laa yumkinu an yakhlifa maa qaala an yukhlafa maa qaalahu Allahu wa akhbara bihi li'annahu laa asdaqa min Allahi qiila wala asdaqa hadiitha li'annahu laa asdaqa min Allahi qiila. Bismillah. Ayaat Rabbii masaanii lama lamaan deemti. Yoo waan warra azaabaa dubbatti waan warra jannataa dubbatti jechuudha. Amma aayaa takkatu hafee. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. واذكر يا محمد دبر يا إرجماك يا محمد أمتك كيتف. يوم نقول guyyaa jennu lijahannama jahannamiin hal imtala'ti sii guuttamtee guyyaa nu jenneeni wataquulu isiin jettu hal min maziid sii deebiin jirti hal min maziid dabalaan ni jirti kan jettu dabala maziid dabala dabaliinsi ni jira hin guuttamtuu bar hal min ziyaada هل من زيادة دبلين نجرا دبلتين نجرتي من الجن والإنس جني إن سرا أكن يتبر إن قوتم توني قديني سي قافتك رسول صلى الله عليه وسلم رقا وهي ونا وهي دقيان سقلي وهي دقيان سقلي دو يت وهي دقهوان كنو سقلي وهي دقيانيتي دبيس وهي دقيان sagalee dibbeessa wahii dibii dhageettanii jeen sahaaban radiyallahu anhum ee dhageennee jeaniin dhagatu qarqara jahannamii konkolaatee qarqara jahannamii jahannam keessa gadi bu'aa jira waggaa 70tti qileesii gadi gahee jeela waggaa 70tti waggaa 70tti laa ilaaha illallah. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله. Dhagaa waggaa 70 gad deemee reefuu bakka san gaha jechuun waan guddaa nama rifachiisu guddinna siiti. Kanaafuu hin guutamtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qadama isaa subhaanahu wa ta'aalaa kooma isaa irra kaaheetii walitti gadi cabseeti qaxiin qaxiin amma nagahee hin gahaa jetti jee rasuulli hime. Amma nagayaa jetti jee. Subhaanallah. Ni gala jahannam guddoodha beeyta. Kanaafuu yoo rabbiin guutamtee je'uun dabalaan ni jirti dabaltiin jirti jettiini bar. Yawma guyyaa naquulu jennu li jahannama jahannamiin. Guyyaa san dubbadhu wadkur dubbadhu yaa Muhammad. Yawma naquulu guyyaa jennu li jahannama jahannamiin hal imtala'ti guutamtee wataquulu ni jetti hal min maziid dabaltiin ni jirti. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. وأزلفت. Wa uzlifat dhiheeffamte aljannatu jannanni lilmuttaqiina warroota Rabbiin sodaataniif ghayra baciidin fagoo tahuun malee fagoo tahuun fagoo kan hin ta'in jechu. Dubbiin keessi isaanii dhiheeffamtii jechuu bar. Wa uzlifat dhiheeffamte aljannatu jannanni lilmuttaqiina warroota Rabbiin sodaataniif ghayra baciidin fagoo kan hin ta'in itti as dhiyaattii jechuun akka isaan arganitti bar akka isaan arganitti itti dhiyaattii jechuu qurribat kaleeffamte bihaythu tushaahadu wa yunzaru maa fiihaa bakka daaw'atamtee wa yunzaru mul'atutti maa fiihaa wanni isii keessa min annaciimi almuqiim qananii achi keessaa turaa kana hunda haga mul'atutti as dhiyaatti. Tayyib akka isaan laalanii ittiin gammadan waan duuba isaaniin je'amu haadhaa maa tuucaduun haadhaa kuni maa tuucaduuna waan isin baay'lamamtanii jedhamaan likulli awwaabin hafiidhin isiin duuba likulli awwaabin cufa deebi'aa hafiidhin tiksaa yookaa tikfamaa ta'eeti. Nama hamtuu irraa tikfamaa ta'e ka akkasumallee waan Rabbiin ajaje tiksaa ta'e hafiidhin lixuduudihi kan daangaa Rabbii tiksaa ta'e akkana awwaabin rajjaacin ila Allaahi kan gama Rabbii deebi'aa ta'e fi jamiici awqaati yeroo hunda keessatti kan tawbatee gama Rabbii deebi'u warroota akkanaatiif qopheeffamtee haadhaa maa tuucaduuna haadhaa kuni maa tuucaduuna waan baay'lamamtan akkana haala isaaniin je'amuun haadhaa maa tuucaduuna kun waan baay'lamamtan isaaniin haala jedhamuun jechuu haala isaaniin je'amuun haadhaa maa tuucaduun kun waan baay'lamamtan calaa alsinati rusuli afaan ergamtootaatirratti kan ergamtoonni waan akkana jiraa jettee isin baay'lamte isaaniin je'ama. Likulli awwaabin hafiid jechuun kun ammas wa uzlifati iljannatu jannanni dhiheeffamte likulli awwaabin dubbiin akkas likulli cufa awwaabin nama akkaan amma gama Rabbii deebi'aa ta'eef hafiidin ka daangaa Rabbii tiksaa ta'eef dubbiin akkana wa uzlifat iljannatu lilmuttaqiin wa uzlifat kaleeffamte aljannatu jannanni lilmuttaqiina warroota Rabbiin sodaatuuf ammallee likulli awwaabin hafiid achi tarkaanfanne wa uzlifat iljannatu jannanni qopheeffamte kaleeffamte dhiheeffamte likulli awwaabin cufa amma gama Rabbii deebi'aatiif nama gama Rabbii deddeebi'uutiif hafiidin daangaa Rabbii eegutiifi jechu. Ammoo haadhaa maa tuucaduuna jechuun haala isaaniin jedhamuun haadhaa maa tuucaduuna kun waan beellamamtanii haala isaaniin je'amuun man khashiya arrahmaana ammallee dhiheeffamte jannanni man khashiya arrahmaana jechuun liman khashiya arrahmaana nama rahmaanin sodaateef bilghaybi haala fagotti ta'een wayta ummatarraa namarraa adda isaa fagaatellee kan Rabbiin sodaate wajaa'a kan dhufe biqalbin muniibin biqalbin qalbii muniibin gama Rabbii deebi'aa taateen wajaa'a kan dhufe. Biqalbiin, qalbii muniibin, gama Rabbii deebi'aa ta'eenii jechu. Muniibin jechuunillee raajicin ila Allah, qalbii gama Rabbii deddeebi'aa ta'eef, ka yeroo hundaa gama Rabbii deebi'ee gama Rabbii tawbatu. Rabbii waan akkasii nu haa kennu. Man khashiya ar-Rahmaan, akkasumallee jannanni dhiheeffamte man khashiya ar-Rahmaana, liman khashiya ar-Rahmaan, nama Rahmaaniin sodaateef, bilghaybi, haala fagootti ta'een. Akkana jechuun haala namarraa adda isaaf jiraataa ta'een, adda bayaa ta'een, yookaa bilghaybi, kan fagootti osoo hin argin Rabbiin sodaate. Rabbi argaa jiraare? Argaa hin jiruumi? Rabbii hin argin san ka itti amanee sodaatee. Akkasuma man khashiya, nama sodaate, arrahmaana, rahmaanin, bilghaybi, haala fagootti ta'eenii jechu. Wajaa'a, kan dhufe, biqalbin muniibin, biqalbin, qalbii, muniibin, gama Rabbii deebi'aa ta'een, akkuma awwaabin jechaati. Qalbiin sun muniibin, gama Rabbii deddeebi'aa kan tahee jechuu, kan gama Rabbii amma ammaa deddeebi'ee tawbatu kan akkasiitii jechu. Udkhuluuhaa bisalaam, isaanin je'ama, udkhuluuhaa, isii seenaa, bisalaamin, nagayaan. Dhaalika yawmul khuluud, dhaalika sun, yawmul khuluudi, guyyaa jireenya bara baraati, guyyaa khuluudi, guyyaa keessaan baane, ka achi keessa turan sanii, ka namni jannata seene keessaan bahu jenne sanii jechu. Udkhuluuhaa, yuqaalu lihaa'ulaa'i al-atqiyaa'i al-abraar, ni jedhama, lihaa'ulaa'i al-atqiyaa'i, warroota Rabbiin sodaatoo tayan saniin, udkhuluuhaa, isii seenaa, bisalaamin, nagayaan, kan nagaya baatan, min al-aafaati, balaa wahiitirra, washuruuri, hamturra, akkana waa hundarraa kan nagaya taatan, kan qananiisulleen addaan hin cinne jechuu. Fala inqixaa'a linaciimihim, akkasumallee qananii isaaniiti, qananiin isaanii kan addaan cittiinsa hin qabne jechu. Dhaalika yawmul khuluud, dhaalika sun, yawmu, guyyaa, alkhuluudi, turiinsatii, ka yoo seenan jannata keessaa hin baane. Lahum maa yashaa'uun, lahum, isaaniif, maa yashaa'uuna, waan isaan fedhantu jira, fiihaa, isii keessatti, waladaynaa, akkasumallee nu bira jira, maziidun, deebinii dabaltiin, maziidun, dabaltiin. يا أخي هذا أشغلنا، الله يهديه. لهم، إسانف، ما يشاءون، waan isaan fedhantu jira, fiihaa, isii keessatti, waan fedhan, waan lubbuun isaanii feetetu isaaniif jira. Akkana akkuma ayata biraa keessatti isaaniif maa tashtahiihi al-anfusu, waan nafseen hawwitutu isaaniif jira. Wanni isaan hawwan, wanni isaan yaadan hunduu isaaniif taate. Lahum, isaaniif, maa yashaa'uuna, waan isaan fedhantu jira, fiihaa, isii keessatti, waladayna, akkasumallee nu bira jira, maziidun, dabaltiinii jira. Allahu akbar! Rabbiin keenya dabalee dabalee isaanii kenna, waa hedduu isaanii dabala. Dabaltii Rabbiin isaanii dabalu keessaa Rabbiin isaan jaalachuu jedhan, Rabbiin isaan jaalachuu, isaan Rabbi arguudha jedhan. Ammas irra guddaan qananii jannataa Rabbiin arguudhaa jedhan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bareedinni Rabbii keenna waan himamuun hin malle. Saniif Rabbiin arguu san akka hamaa itti gammadani isinii gala. Waan hagas mi'aawu kan tottolu faaya gara garaatii gammachuu hagas geettu woma isaan yaadan hunda akkasumallee qananii jannataa, ooyruu, laggeen, dubartiilee jannataa, Rabbi isaanirraa jaalachuu, azaabarraa isaan najaa baasee kanaan gammadu, waan kana hundaa ol ka caalu Rabbiin isaan uf garsiisuudha, akka isaan isa argan Rabbiin isaanii mijjeessuudha, dhugumaan waan sanitti gammadanii je'an akkana. Wa fawqa dhaalika sanii ol maziidun dabalti jira ay thawaabun minda jira yamudduhum bihi arrahmaan yumidduhum bihi arrahmaanu arrahiim mimmaa laa aynun ra'at wa laa udhunun sami'at wa laa khatara alaa qalbi bashar wa a'zamu dhaalika wa ajalluhu wa afdalu النظر إلى وجهه الكريم والتمتع بسماع كلامه والتنعم بقربه فنسأله من فضله اللهم إنا نسألك من فضلك اللهم إنا نسألك بوجهك الجنة يا رب العالمين يا من رحمته وسعت كل شيء اللهم يا من لا تضره معصيتنا ولا تنفعه طاعتنا اللهم يا كريم يا ذا العرش المجيد يا رب العالمين اللهم أدخلنا الجنة بسلام اللهم أدخلنا الجنة بسلام اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين يا رب العالمين اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رحمن يا رحمن يا رحمن اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك يا رب العالمين يا الله يا الله يا الله اللهم إنا نسألك بوجهك الجنة اللهم إنا نسألك بوجهك الجنة والنجاة من النار يا رب العالمين اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.